Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bashamaa baga jiraatanii warroonni YouTube chaanaalii qeerroo Hasaasaa jalatti argamtan baga jiraatanii jecha har'as meeshaa aadaa haaraa qabadhee dhufee jira. Turtiin keessan afaan haa ta'u jecha akkasumas YouTube chaanaalii koo subscribe, like, share naa gochaa na hojii turaa isin jira. Asumaan ammoo meeshaa aadaa kallattii itti isin argachuu dandeettan lakkoofsa WhatsAppaatis imootis isin maxxansee jira. Peejii fi peejii areerii jedhuu fi feesbuuka areerii kadir jedhu akkasumas abdii koomedii jedhu irraas argachuu dandeettanii. Kanaaf hundi keessanuu kallattii saniinis akkasumas YouTube chaanaalii kanaanis nu hordofuu dandeettan isin jira. Kanaaf meeshaa aadaa hedduu qabadee dhufee jira. Hundumti keessanuu meeshaa aadaa akka barbaaddan as keessaa ilaallatanii bilbilachuu dandeettan jechaadha. Meeshaa aadaa kanneen isinitti mul'isa. Turtiin keessan nafaan haa ta'u isiniin jedha. Amma callee tana callee tanarraa isin eegala. Callee tana shuuf ittasiisaa ilaalan akkana jechaadha. Callee bareedduudha. Akkana jirti. Namni barbaaddan miskooluma qofa gootanii jechuudha. Isii tan sirrii bareeda. Uffata aadaa Arsii wajjinis godhatama. Akkasumas uffata aadaa biraa wajjinis ni godhatama. Aadaa fakkeenya uffata abbaa gadaa wajjinis ni godhatama. Fustaana aayidii wajjinis ni godhatama. Akkasuma calleen sun waan ammas dabalee kan mormaas qabdi. Isheen mormaa kunoo isa kana. Isa mormaa kanallee kunoo akkanatti kaawwatanii akkana jirti jechuudha. Inni mormaa kunoo isa kana. Akkasuma kakallachaallee jirti. Kakallachaallee jirti kunooti. Takallachaas jirti. Harkaallee jirti. Harkaallee kunooti akkanatti godhatan jechuudha. Hunda isiitu akkasumas kan gurraa qabdi. Gurraallee ni jira. Hunda isaatu qabdi jechaadha. Gatii madaalawaa ta'een kan argattanii jechuudha. Hundumti keessanuu dhuftanii ilaallachuu dandeessanii kunoo hedduutu jira. Ammas biraas hedduutu dalagamee jira. Hundumti keessanuu filachuu dandeessanii miskool qofa gootan argachuu dandeessan jechuudha. Lammaffaa kunis calleedha. Ammas callee keessaa hin baane callee adda bilisummaa Oromooti. Akkana jirti. Inni kun kunoo daqiiqa. Inni kun kallachaati. Kun asii godhatan isa kallachaati jechuudha. Inni kun ka harkaati. Harka kaawwatan kinoo. Inni kun ka gurraati. Dhiifama. Inni kun ka gurraati. Kunooti. Ka gurraati gurra suuqatanii jechuudha. Akkasani. Ammas kunis immoo ka mormaati jechuudha. Mormatti akkana kaawwatan jechuudha. Sirriitti bareeda. Akkanuma isas miskoola gootan kallattiin argachuu dandeessu jechuudha. Ni jira innis nu bira. Uffata waan addaa yeroo hedduu namni na gaafataa turan har'a qabadhee isin dhufee jira kan addaa jechuudha. Isallee osumaan na eeggattanii ammas kunniin maaksiidha. Maaksii wanti barbaadanis yoo jiraate kunooti. Maaksiin kun ka OMN ti. OMN abaawoodhaan walitti dalagame kun ammoo abaawoo qofaan akkanatti dalagame jechuudha. Isa kana akkana jira jechuudha. Akkanaa fi diddaaf maka kallattiidhaan geessinaa. Naannawa biraa ammoo biyya kam yoo jiraatu poostaadhaan yoo barbaaddan yoo fudhachuu dandeessu taate isinii erguu dandeenya jechuudha kallattii poostaatiin. Kanaaf poostaadhaan warri fudhachuu dandeessanis bilbiluu dandeessan jechuudha warri biyya biraa jirtan. Lammataa ammas eewwa kunooti. Shaamisii namni yeroo hedduu na gaafataa jiru mi'a filmiyaa shaamisa bareeda jechuudha. Kunooti. Isa kana. Kunoo akkana jirti shaamisiin kuni. Shaamisii marraa bareedduudha sirriitti namatti tolti kunoo. Shaamisa ajaa'ibaati. Kuni Hacaaluu Hundeessaati. Achinatti isheen kun akkana jirti jechuudha. Akkana shaamisa bareeda jechaadha. Namni yeroo hedduu namni hedduu na gaafataa ture shaamisa kana. Tun isheedha. Hedduutu jira bitachuu barbaadanii miskoola gootan argachuu dandeessanii. Lammaffaa ammas haaraa wanni isinii qabdee dhufe yoo jiraate alaabaa Adda Bilisummaa Oromooti. Alaabaa Adda Bilisummaa Oromooti namni barbaadan nama hedduu na gaafachaa ture alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo. As guyyaa kaluu kana keessa dhufe jechuudha. Argachuu dandeettanii namni bilbilattan alaabaa kanas ni jira argachuu dandeettan jechuudha. Akkasumas gama uffata aadaatti soorechaane uffata aadaa gosa hedduutu jira argachuu dandeettanii. Kunooti uffata aadaa warra hundaa kun ta'a. Qal'atan bal'atallee akkana bal'atallee jechuudha. Abbaan feetee qalabatu hin beeka. Uffata sirrii bareedaadha. Ka sirriitti hodhamee jira. Wanti xiriisni isaa kun seeraan dalagameedha jechuudha. Hedduu namatti tola. Bitachuu dandeettanii jechuudha. Odaa sadi qaba. Mudhii isaa lelaa hin dhiyaallee kun hin deebi'allee walitti pilaastikiidha jechuudha. Sirrii bareedaadha. Ammallee calleen abbaa gadaa sirriitti calleen abbaa gadaa immoo isa wajjinis gurguramti yoo kophaatti illee barbaadan ni bitamte jechuudha isheen. Calleenis kunooti. Kuni callee kuni ta mormaati. Asi godhatanii ta mormaati jechaadha. Asiis yaalamani. Ka mormaati kun. Tuni ammoo ta kallachaati. Akkanatti kaawwatu ta kallachaa jechuudha. Isheen tun ta gurraati. Ta harkaa immoo eessa irratti? Ta harkaas ni jirti jechuudha. Akkasii namni barbaadan ni jira jechuudha wanti hunduu. Tunsani lammata ammas namni fooxaa kanneen isa barbaadan kunoo ni jira. Fooxaa Adda Bilisummaa Oromooti. Kunoo Oromiyaa. Laal sirriitti tuura akkana jira. Akkasitti bitachuu barbaadan bilbilatu dandeettanii ni jira jechuudha. Innis akkasuma immoo makara baalleen bifti hunduu hin jira. Kunis guddaa isaati. Haala kanaani hedduu namatti tola. Kuni guddaa isaati jechuudha. Bifa immoo alwaan hedduudha qabna. Guddaadhaaf xiqqaadhaanis alwaan hedduu qabna. Kun immoo isa xiqqaa isaati jechuudha. Shoo akkana jira. Akkana bifni hedduu jira. Bifti kunniin jira, kun jira, kun jira. Bifti isaa bifti hedduudha jira. Bifa barbaadan jechuudha. Isinii ergaa ka barbaadan keessaa bifti jechuudha. Akkasumas tisheertonni tisheertuu haceedha. Ceetii kuni tisheertii hedduu kwaalitii ishee eeggatte. Kunillee fustaana Adda Bilisummaa Oromootiin bodiidhaan isa dalagame jechuudha. Istiriichiidhaan waan dalagameedha. Akkanatti yaa warra saddeetiitiif illee kudha saddeetiitiif illee ta'a jechuudha. Warra mudhii saddeetiitiif 18 sirriitti ta'a jechuudha. Kanaaf ammallee akkanumattuu saayizii qaba. Guddaa xiqqaallee jechuudha. Akkuma saayizii keessanitti isin erguu dandeenya jechuudha. Tisheertonni bifa hedduun kan jirtu. Isheen tun bifa diimtuudhaani gurraattiidhaanis jira, adiidhaanis adii ni jira. Akkasumas Adda Bilisummaa Oromoos ni jirti. Ammallee fustaanni kun harka tokkooti. Isa kana akkana jira. Ka harka tokkooti. Seeraan itti mul'isime ka harka tokkooti. Shaamisii diimtuu jedhamu godhatanii godhatu. Diimtuu yookaan bulee jechuudha. Ni deeman jechuudha. Akkasii warri barbaadan bilbila qofa bilbilachuudhaan argachuu dandeessanii jechaadha. Lammata fustaan tokko jira. Kun uffata aadaa bareedaadha. Akkana jira. Odaa sadi qaba. Ni dhiyaa mudhii. Sirriitti dhiyaa jechuudha. Harki isaallee jabaadha. Guddaadha jechuudha. Akkana jira. Uffata aadaa hedduu bareedaadha. Namni barbaadan uffata aadaa kanneen kallattii kaminuu kanaa alallee kan biraa xalabachuu barbaaddan isinii fiduu dandeenya jechuudha. Xalabachuu dandeessa waan barbaaddan. Kanaan alallee biyyarraallee uffanni aadaa hedduun isaanii faaranii keessattuu uffata aadaa Arsee hedduu isaanii kan dhufaa jiru waan ta'eef isin nu faana bu'aa, nu hordofaa. YouTube chaanaalii keenya subscribe, like, share gochuudhaan nu hordofaa. Akkasumas Facebook Areerii Kadiirii yoo fi akkasumas peejii Areerii jedhu jabeessaa, peejii keessanii jabeessaa isinii jedhaa. Wanni barbaaddan yoo jiraatu, akkasumas immoo shaamsoo yookaan tisheertii kan irratti waan barbaaddan isinii dalaguu dandeenya. Ammas kanumatti aansee shaamsoo dawwee waan barbaaddan irra isinii dalaguu dandeenyu. Saniif isin waan barbaaddan, waan hajamtan qofa ajajachuudha. Waan barbaaddan irra isinii dalannaa. Galatoomaa, ulfaadhaa, horaa bulaa. Share, subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa isin jedha. Bitte?